gubadhu ani kan jedhu xaragaa tana gateen gale natti fakkaate be garummoo እናንተ በከሺም ለጠ ነፋና ገልተ ለበኩ ሻንጣ ከቸለንጎ ጋሩ ጋፈን ገለ ሻንጣ ከቸተ ደርገ ወይኔ ቆይ ከንጀረን ማል በርባደን ዱባ ገልተን ጀረኒ ማ አኑስ ጅቤ ገልገለ ሲቀበቹ ጅቤ ገነመ ሲቀበቹ ጅቤ ጉያ ሲቀበቹ ጅቤ አኒ ከንጀሩ ጠረገቲናን ማል በርባደን ዱባ ገልተን ጀረ እናንተ አራ yoo seera ta'e sagalee naataa yoo seera ta'e xaragaan tun maal barbaadan duuba gal maaluma barbaadin jedhe waylee sanuun kuftii hin aarti sanuu bashqaaraa si goote ani waa tokko na dhibe jechuudha Itoophiyaa fi biyyoota Arabaa sanii maaltu garagara godhe Itoophiyaan tun abaarramtee uumamte moo naagaluu keessatti shamarran Itoophiyaa keessatti jechuudha dhalanne kuni baay'ee miidhamtoota jechuudha. Gaafa galleetu jireenya mataa keenyaa uummanne sarraatanyaa taanee jiraan. Gaafa biyyaa baane sarraatanyaa taanee jiraan. Qoy dhaabbadhu dhaggeeffadhu kan viidiyoo kana dhaggeeffachaa jirtu jechuudha. Yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti jiraachuuf jechuudha. Jiraachuuf ifaajee guddaa si barbaachisa. Ifaajee guddaa kana kaa biyya Arabaa hojjettee gara biyya keetii yoo galtu isa uffata babbareedaa qeqeyyeree yeroo hundumaa har'as uffata addisii borus uffata addisii iftaanis uffata addisii uffateetu borus mataa isaa qibaatidhaaf firiizii maree iftaanis firiizii maree kanuma akkana jedhu san filannoo keechan hin taasisinaa tasallee taanan namoota akkasii dhiirota akkasii filannoo keechan hin taasisinaa jiraachuu yoo barbaadan jechuudha. Jiraachuu yoo barbaadan isa akka keetitti amma gola madaamitti mataa kee gadi qabattee hojjetta. Gaafa biyya galtes mataa kee gadi qabattee hojjetta. Dirqama faa jireenyi mana keetis sarraatanyaa si goote. Kanaafuu isa hojiin tuffan yeroo hundumaa kafana hojii yeroo hunda jechuudha. Amma laal wanni beekuu qabdan bakka kanatti yeroon bashannanaatii fi yeroon hojii garagara. Amma guyyaan dilbataa jechuudha. Guyyaa dilbataa jechuun sanbata guddaan akka Itoophiyaatti boqonnaadha. Hundi keessan nuti beektu miti guyyaa san uffata haaraa uffatee dhiqatee qaama isaa bareedee kan mana amantaasaa deemu. Kan amantaasaa yeroo hundumaa akka amantaa musliimaatti guyyaa jimaataa jumaadha. Jumaa kana bareedanii deemu. Akka amantaa kiristaanaatti guyyaa dilbata bareedanii deemu. Garuu immoo Waaqayyoon immoo guyyaa hunda na yaadadhaadha. Haa ta'u guyyoonni lamaan kun guyyoota Waaqayyoon eebbisee jechuudha. Miti guyyoota akkasiisan nama amantaa ofii jaalatee kabajee jedhee nama akkasiisa filannoo keechan taasifadha. Akkasumas nama haadhaaf abbaa keessii kabaju, nama maatii keessii kabaju, nama bakka maatiin kee yartuu saataan waan fedhan haa ta'an jechuudha. Filannoo keechan kan taasisuu qabdan nama haadhaaf abbaa keessii kabajuu danda'u, nama si kabajuu danda'u, nama si dhagahuu danda'u filannoo kee taasisa. Innaa ta'e kan of tuulu hundi onlaayinii irra taa'ee kan akkana ta'u biyya Arabaatti teechee eebadee akkamitti bareeda, eebadee akkamitti namatti tola kan jettu, eebadee kun naatoo qaba, eebadee kun girmaa mogosii qaba akkamitti das namadhaa uffanni yaarraa bareeduu baatu. Bareeda gubbaa hin filatina. Bareeda gubbaa hin filatina isinitti mi'an. Bareeda keessaa filadhaa. Filannoo keessan yeroo gara jireenya keechanii deemtan dhiiras haa taatu shamaras filannoo gubbaa bareedinni gubbaa kan gubbaa kanarratti hafuudha. Namni bareedina amma haadholii keenya filadhaa. Bifti isaanii yeroo duraatii fi bifti isaanii yeroo ammaa garagara. Bifti ni kan baduudha. Garuu bareedni keessaa kan baduu miti. Kan siif si gargaaruu danda'u annaa ta'e yoo mana keessatti rakkatte haati manaa koo kana barbaachisa. Osoo ati hin dubbatin kan fuularratti ilaalee ta'u si beeku. Kan mana isaa kabajatu. እናንተ hojii dhiisa bar hojii dhiisa. Itoophiyaallee galee bashqaaruman ta'e kunoo manni kiyyas bashqaaraa nama gooti. Ila daa'imman ammaa sanuu mana namatti hin galan ishii namaan hin jedhan. Kanaaf jechuudha filannoo kecha filannoo akkasii taasifadha. Kottaa hin hojjete gabaan Itoophiyaa nama qaaniif. እናንተ wanta birri 500 kalecha deemee bitee tokko dosin ta'uufise
Kanaafuu jechuudha. Jaarsa hojjenna jaarsa hojjetee waa harkaan isinitti finne filatina. Dhiironni amma shamarran keenya balleessitanii ara balleessitanii ijoollee balleessitanii maallaqa erginaa citeechanii isinitti mi'an. Inde ofii yaadu dadhabdanii namoota biraatiif yaada. Inni kun maa akkanatti ta'a inni haadha manaa biyya alaatii qaba. Erga ishiin deemte tiktookii gubbaa ta'a. Erga ishiin deemte imoo gubbaa ta'a. Erga ishiin deemte maaliif eechaa fuudhamanii hin dhufa achii dhufa biyya sanii dhufa kanatti qoyi isin warri hin jettanii maallaqa keechan akkana ta'ee asin cabee achiin cabee isin hin jedhani achi as ergitan kuni lafa haraa jirtu hin jedhe beeyani bargamoo irra kortanii cicciraa jirtu hin jedhe maallaqa boolloo keechaa guuraa jirtu maallaqa ani dhugaan isin hin jedhamti. Anaan dabalatee shamarran biyya Arabaa osoon biyya Arabaa san deemee too arguu baadhe jechuudha. Osoon deemee arguu baadhe maallaqni jechuudha waan kinoo si galee waan yookaan bargamoo gubbaarra koramee malam yookaan immoo boolloo keessa waan qofforamee ol ba'uu natti fakkaata ture jechuudha. Edaa akkasii miti dubbiin akkasii miti bagan deemee arge. Ani biyya Arabaa deemu malee maraadhe warra koo ol gubee kan gaggubee biyyaa baasun waan ani muka wayiirra koreetoo maallaqa kana guuru natti fakkaate ture jechuudha. Eda naante xaragaan tun nafaana galtee xaragaan tun gubadha ani kan jedhu xaragaa tana gateen gale natti fakkaate garummoo naante bakka ishiin miliqxee nafaana galtee illee beeku. Shaanta keessa leengoon garuu gaafa galu shaanta keessatti arge wayne qoy kan jedhan maal barbaadan duuba galteen jedhanii anuu si jibbe galgala si qabachuu jibbe ganama si qabachuu jibbe guyyaa si qabachuu jibbe ani kan jedhu xaragattiinnaan maaluma barbaadan duuba galteen jedhe innaante ara yoo seera ta'e sagalee naataa yoo seera ta'e xaragaan tun maal barbaadan duuba galte. Maaluma barbaaddiin jedhe wayne sanuun kuftii hin aarti sanuu kan na duuba galturra immoo kan aartuun nagarramame kan aartu ani yeroon xiyyaara koru naante yeroon xiyyaara koru xaragaan tun nafaana xiyyaara gorte xaragaan tun jedhu kunoo margin galee numa xaragaan ka sidaana duuba galte ka hojii kiyyaa ani hojii kiyya dhiise si biraan hafuu ani sin barbaada jette. Sin jaaladha jette jaalallee keetan ta'e jette xaragaan tun ara sagalee naataadha seera taatu sagalee naataa ani qoy sawiyyeen seetiyoonesh namicha moo namittiidha qoy kan na duuba galte qoyate maal barbaada na duuba galte innaante gaafan galu san jechuudha an namichi an akkana jejjedhe sun edaa ishii tana edaa ani echa na duuba deemaa jiras edaa ishiin giifti uffata ishii uffatte akkana ta'an na duuba galte. Ara wayne xaragaan illee na duuba galte wanti biraallee na duuba gale ganaan guddisanii agarsiisa si biraan haftu jedhee wanni na duuba gale waa baay'ee jira jechuudha.